akkam jirtu jaalatamuu daawwattoota keenya yeroo kanaaf qindeeffatan FiB irraa sanitti maa kan isinitti mosan Daniel Tasfayiti. Giddu seentummaa gamtaa Afrikaan waliigalteen sadeen hidha haaromsaa irratti eegalame akka itti fufuuf waliigaltee irra ga'amuun ibsame. Ministeerri bishaan jallisiif enerjii fuduree Dr. Injiinar Siilashii Baqqalaa ministeera jallisiif bishaan Sudaan Profeesar Yaasiin Abbaas waliin mari'ataniiru. Ministeerri bishaan jallisiif enerjii fuduree Dr. Injiinar Siilashiin muummee ministeera Sudaan Abdallaa Hamdok waliinis mari'achuu miidiyaan biyyatti gabaaseera. Magaalaa Finfinneetti lafti kaaree meetira miiliyoona 13 ol karaa seeraan alaa weerarame jedhame. Lafti seeraan alaa weerarame kun aanaalee 121 magaalicha keessatti argaman keessatti ta'uunis himameera. Zalaaleen boruu gabaasa maddeen adda addaa sanitti hima. Magaalaa Finfinnee aanaalee 121 keessatti lafti kaaree meetirri miiliyoona 13 fi 15,023 ol karaa seeraan alaan weeraramuu itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abibee ibsan. Rakkoon weerara lafaa kun hundee kan jabeeffatee fi kan bubbule ta'ullee ibsaniiru. Weerarichi kutaa magaalaa hunda keessa kan jiru yoo ta'u, boolee, eekaa, nifaas, silkilaaptoo, aqaaqii qaallittii fi gullalleetti daraan kan heddumatu ta'uu eeranin. Gochaa kana keessatti dhaabbileen amantaa fi riilisteetiin sadarkaa duraan kanneen hirmaatan ta'ulleen eerameera. Dhaabbileen misooma riilisteetii lafa kaaree meetira 100,184,208 dhaabbileen amantaa lafa kaaree meetira 97 ol karaa seeraan alaa qabachuutu ibsame. Naannoon seeraan ala hundaa'e 64 lafa kaaree meetira miiliyoona 6.8 seeraan ala weeraruu fi lafa kaaree meetirri miiliyoona 1.3 irratti dallaan seeraan ala dalleeffamee argamutu himame. Weerara lafaa kanarratti qaamoleen hirmaatan hedduu ta'anis ka'umsi madda rakkichaa olaanaan dhaabbileen mootummaa ta'uu adde Adaanechi eeraniiru. Hooggantoonni mootummaa, hojjettoonni mootummaa fi kanneen isaan faana hidhata qaban faddaaltonni abbootiin qabeenyaa dhaabbileen amantaa gocha seeraan alaa kana keessatti adda durummaan kan hirmaatan ta'uu ibsan. Keessattuu wayita mootummaan dhimmoota garaa garaan muddama keessa jiru gochaan seeraan alaa kun bal'inaan raawwatamu eerani. Hojii weerara seeraan alaa kana sirreessuu fi ittisuuf hojii mootummaan eegale jiraattonni magaalichaa haaluma amma eegalaniin deeggarsa barbaachisu akka taasisan waamicha dhiyeessaniiru jechuun kan gabaasee tajaajila Oduu Itoophiyaati. Itoophiyaa fi Kuwaatar damee fayyaa waliin hojjechuuf waliigaltee mallatteessan. Waliigaltee kanas ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa fi ministeera fayyaa hawaasaa Kuwaatar Dr. Haanaan Mohaammad Alkwaariitu mallatteessan. Waliigalteen biyyoonni lameen mallatteessan waggoota 3 kan turuudha jedhameera. Damee fayyaan gurmaa'insa humna namaarratti waliin hojjechuu kan dandeessisuudhas jedhamee jira. Tajaajila Oduu Itoophiyaatu gabaase. Hogganaan loojistikii ajajaa kaabaa Meejar Jeneraal Kadir Araarsoo mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa dhadhachaa Ramaddii Araadaatti dhiyaataniiru. Shakkamaan kun bakkeewwan garaa garaatti yakka heera mootummaa humnaan diiguu fi biyya ganuu raawwachuun shakkamuun yeroon qorannoo gaafatame akka ture ni yaadatama. Akkasumas mootummaan meeshaa waraanaa naannoo Tigraayi ture gara kutaa giddugaleessaatti akka dhufu yoo barbaadu meeshaa waraanaa magaalaa Maqaleetti akka hin baane kan mormee fi namoota qindeessuun pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee duraanii abdiillee waliin ta'uun dhalattoonni naannoo Oromiyaa Jublaan akka ajjeessise poolisii ragaa akka qabu beeksiseera. Qorataan poolisii ragaa dabalataa qindeeffachuuf guyyaan beellamaa 14 akka laatamuuf mana murtii gaafatee jira. Manni murtiis gaaffii qorataan poolisii dhiyeeffatee erga dhaggeeffatee deebii shakkamaa kanaa dhaggeeffachuun wayita yakki kun raawwatame dursee adoolessaa 2012 eegalee yaalaaf biyyaa akka turanii fi himata isaanii irratti dhiyaatee akka hin fudhannee fi mirgi wabii eegamuu fi gaafataniiru. Manni murtiis falmii bitaa fi mirgaa erga dhaggeeffatee booddee mirgi wabii akka eegamu shakkamaan gaafate kufaa taasiseera. Guyyaa beellamaa 14 qorataan poolisii gaafate keessaa guyyoota 8 eeyyamuun muddee 15,2013 beellama laateera. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti ejensiin gargaarsa daa'imman irratti hojjetu UNICEF ibsa kibxata baaseen Tigraay keessatti daa'imman 2,3,000,000 ta'an deeggarsa namumaa argachuu hin dandeenye jedhee jira. Mul'asaffaa gabaasa BBC sitti himti.
Abasa motu mota gamto maniti agency in gargar sa daimani ratti hojjetu UNICEF ipsa kiptata basen Tigray kesati daiman milona lama tukasa di taan deggarsa na umma argachu hinden de nye jedam. Agency chi sababa deggarsa kakapsi sun hinden damne jo ipsu erga sadasa afri nani chihanga amma jek amma kesa ta usa eram. Deggarsi isani fumaluwani barfate fisi akkan yad dofne jirras jedam. Esin akanyata kanin hankina nyata ma madala waf saat ilamani fi ammo nyata madala wad lansaf tolu korcha boba afi kannin barbach sombro hankachun rakko kana ittu hamme si rajadam. De gersa na mumad ye surati motu ma Ethiopia walin waligalte ragamu si ammalle dank amale de gersa kana kennu raf halli akka hinjirra ibseiram. Mumme ministera Dr. Abiy Ahmed loli Tigray golobamu erga lapsani boda da bilen de gersa idila dunya de gersa na mumad barbachisu na nichak akkapsisu hindan denye jachun komata turani. Dubihiman kore lapsi yero muddama ambasader Redwan Hussein ibsa torbe darbe kennanin deggarsi qajeel famammootumman kennun gagge famajraachu ibsanirum torbe darbe kessa konkolaattonni fe umsa meshaalle fayyafi nyaata fe an kan mootumma federala akkasumas kan kore fanno diima edla dunya Tigray gaun gaba famaturem ata umale UNICEF daiman harki heddun isani buqqaato taafi baqatto taan miliyoona lakkaman deggarsarra adda citani jiru jedam hojini deggarsa namumma daiman kanafi esu dursi kenna mufik abas jederam. Nanno yaddo nagenya hink amneke sati ablen de gersa kamule nagenya motumman dabalamani de gersa god ajrachu kan himan ambasader Redwan rako nagenya fjecha ablen kunneni dank amale akka fedan akka socchu an heyemun hindan damu jedanirum. Amadura kamota Tigray kesati walin hojjetuf de gersa hangase kennu kan ifse UNICEF nanicha kesati hangi socho dandausa baldase de gersa barbada mud esu feda qabachulle himeram namota naga danga chon nagenya isani mirkane fachu barbadan dabalate warikanisi bilisan akasochu an angawni akka heyaman gafan nasjedera dabachichin itti dabalunisi daimani fi khadoli akkani de gersa barbadanira de gersi kana caala barfachu hinqabu qaqqabumman danqa hinqamne akka jiraatu gafan nalle jedera mumme ministera Abiy Ahmed ergalolina no Tigray egale yerojal qabaf dilbata darbe magala maqale kan naqan yoto bulchinsi yerona nicha dable siyasa nanicha kesa socho awolin taun hoggansa nanicha ijaru ratti akka jiru media len gaba saturanim barbacha angawta daba TPLF fi hoggantota warana seeran barbada mamale lolli akka injirisi ita majorini raya ittisabiyya general Branu Jula witata darbe magala maqalerra ibsa media lef kennanin himanitrem bulchin siyero Tigray ummanne mesha warana arka qabu motumma takka kenno yeron kenne tumurame Nanno Tigray keessat namoonni seeraanis ta'e seeraan ala meeshaa waraanaa hidhatan hanga kibxata muddee 16/2020 meeshaa isaanii qaama nageenyaa mootummaatti akka kennan torbee darbee akka ibsame bulchaan yeroo naanno Tigray muluu naggaa wixata darbee BBC'tti himaniiru. Dr. Muluun tajaajila Oduu Itoophiyaaf ibsa kibxata kennaniin yeroon kenname xumuramu hordofe sakatta'insi manaa manatti geggeeffamu qaamolee nageenyaa mootummaan kan eegalamu ta'uufi kannen meeshaan mana isaanitti argame seeraan akka gaafataman himan bulchaan yeroo naannicha ibsa isaanii kanaan meeshaan waraanaa hedduun akka to'atamee fi lakkoofsisaa bakka hundaarraa walitti qabame yeroo xumuramu kan ibsamu ta'uulleen dubbatanii jiru. Torban lamaan dhufan keessatti urufti boombii tajaajila duraa kan eegalu ta'utti aantu kantiibaan magaalaa Finfinnee adde Adaanacha Abeebee ibsan. Oggantoonni magaalaa Finfinnee dargaggoota hawaasa ispoortii fi artistoota waliin ta'uun urufa boombii yookaan jaan meedaa qulqulleessaniiru. Urufti boombii ayyaana cuuphaaf qophii akka ta'u xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanacha Abeebee fuula feesbuukii isaaniitiin ibsaniiru. Ayyaanichi ho'inaa fi duudha isaa eegee akka kabajamu hojjetamaa jiraachuus eeraniiru. Daldaltoonni gidduu gala kuduraa fi muduraa hurufa boombii jiran guyyaa boruu eegalee gara Haayilee Gaarmentiitti kan jijjiiraman ta'uu aadde Adaanacha ibsaniiru.
Dedanach Adem Said Doji Jiradal Chisu, Deldel Tota Kudraf Mudura, Kanin Walin, Maria Taniu. Deldel Toni Kunenis, the Gersabul Chinsimagali Chata is a Jurti Gamadun, Ido Kopait Jiramov Kop Itausani, Bixisaniru. Orifanobialati Erganin. Kenyan, but Afam Tota, but as I gum sanano, you in Niki Sagalte. Dubartin umuri di demi sagali na zimba mate, but as a egum sana not a bata biota gam tomanin ken namukan young champions of the year's award, jet amukan nen in jifatan kesa tokota titi. Lamin Kenya kun namota barakumalamav, did demaf, kar imaman chichimo torba kesa tokota titi. Dubartin kun plasticafi, balfad da darra, bilocati itin manajaran, hojechun bekamti. Industry boba a Kenya kesa engineer ta uno jeta kan turte dubartin kun bodarra warsha plastika fi balfa gataman debise hojira olchu banatte akka nazimbe mate jettutti plastiki bakka arginetti genne nanno ittin fallu oso hojira ole kallatti edun buaqaba mallaqa fi gumsa nanno fi jetti badasikun namota hojie gumsa fi kunun sananno fi gumachen kanden umuri insani wagga soddoma gadita e torba fi waggat kennama badafam tonni kutali adunya torba kessa filatamu But afam tonni mallaq awji sanitif jalqabbi ta'u gorsa fordofi milkaina awji sanit tumsu ittifu finsan neergatu jedamera talallin covid 19 abata moderna jedamun hojjetame mi dakanin qaqqabsif nefi ibenta sagaltami afur milka ata usat tonni dawa america heman talallin kun bulchin sadawa af sorata america fda yo faidar akka olu hayyam argate Talali coronavirus ibiyettin hayyam tila matata. Amerika ti talalim Pfizer bao erni tek lilmon waran nechun erga jalik ababi guyala magutera. Ragan University John Hopkins basia kargisi suti Amerika ti la kofsi namota coronavirus duani kumar ibbasadi waita chaletti odunkun aga amijra. Barrefamni fula shantami afurkabu imma kan ratti bayakka argisi suti talallin kun midaga qabsi somala jedame addaba fami hinqabu umurator bankanati garto ogeyi foggana bulchin sadawa sorata american yo american efame talallicha gejibun saati didame afurke satti e galama talallichi namota kuma soddo maratti waita yalametti ibenta sagaltami afurtuqa tokko melka atawsa bulchin sadawa sorata ra qaqqabera jeda documentin gaddi fami Midan dabalata talallichi ord of season danda ukannena kamata bo dukubbi mashafi ho ukama ta'u ibsamera kampanin moderna barakumala mafquran kanunda yotau hamma yonati omisha jarmia to anno dawafi sorata ra hayyama argate hinqabu talalli moderna waita geji bamu degree centigrade negative didama kesa tursisu kambarbachi suda kunis didalla kotollesitu baratame qabun walfakkata talallin p pfizer garu gejibuf dilalla degree centigrade negative torbata mishan kesa tursisun kambarbachi sufi gejib sisuf qalatti ulfata jedame jira bbc to gabase dawto sakenya odu yero kanaf qinde fanne tumurre jira Odu wan Kenya fakkasuma simmo qopile FiB hafan dawachu fi kara YouTube Kenya akkasuma simmo kara fula media wasa Facebook nordo fokkadan desan gamarmanis yadachifna Daniel Tasfaiti yero